ifatti dubbataa turan beekta nuunga illee gaafa dura galle fakkeenyaa fi bulchaa aanaatirraa bulchaa godinaa seeruudhaaf mallaq guddaa maqfaata alabbe amma bar qondaalli hundi feesbuuk armii mataa ofii qaba qondaalli hundi qondaaloonni amma oromiyaa irras jiran federaal irra jiran yoo laaltan nama afurii shan kamiin deessantu jira ka feesbuuk irratti waanuma gaarii isaanii faarsu footuma isaanii maxxan namni waan sabstaantiif ta'e waan qabatamaa ta'e hojjetu irratti osoo hin ta'in waan guyyaa har'aa ummanni haasa'uu danda'u ummanni ittiin faarsu irratti akka fuulleffatu sadarkaa mootummaatti illee sadarkaa qondaala wannummaa cehumsi muguufatee rakkoo keessa seenneef tokko waan mataa nama cinqu haasa'uun barbaadan waan mataa nama yaachisu haasa'uun barbaadan eliitiin sheppii godhame hanga dhaxama biyyi sunii fi naannoonni sun keessa jiru sirriitti xiinxalanii karaa filachuu osoo hin ta'in na akkuma itti dhufetti akkuma billee biyyi sun lola waggaa tokkoo fi walakkaa. Nam kum debashan fit ekesa warra hogganan fakkaata. We have not taken time to appreciate and reflect how deep the country has gone. Akkam wantan? Paya yirtani mi? Amansati? Jajjabu yoya babaro baga walid deebine turii kan hoggan godhu isla keddee jabu gaafa afroorraa fi raastarraa kaasitiin zabana arriitiin asin bahe isin teesaniitun alaaltan annumaan dullooma That guy was older than this when I met him. Education in Bega. But it was a good journey, wasn't it? It was a productive journey, that's what matters. Dullom ne jirra rifeensa lama baafne jirra ilkeenu irraa dhumtee jirti korsoo nyaachuu hin dandeenyu takka gabbadhee takka immoo huqqadheen jira garuu we worked very hard. We believed in what we did truly. Jijjiiramne ankobatti fite hin jiru. You all nurtured me. Biyya kana 2000 fi actually Canada 2000 fi 4 dhufe. Came to British Columbia. Pearson Youth Leadership Summit ka jamu tokko geggeessuudhaaf Victoriaan dhufe. San booda Stanford deegan dhufe boodas nama tokkon beekun ture biyya Ameerikaa kana. I didn't know a single person. Firee maal maali nama tokkon beekun ture. Achirraa nama barannee nama wal jaaraa, walis quucaraa, zabana paaltookirraa, zabana feesbuukirraa. Osuma wal waqarru, osuma wal waqarru. Gaaran jiguu jaamusanis jiisinee. Weeddirree baane ugaa jennus gaarri biraan mul'ate. Gaara baasanii beekanii biyya gaara biyya teenya. Gaara tokko ogaa ati bayyee alhamdulillah ati jette kabiraati si mul'ata. Keessattu gaara cinaalo tokko ma ogaa laaltan. Tokko ogaa ati bayyee kabiraati si dhufa jechuudha. Kana hunda bira dabarree but I enjoyed the journey. Waggaata 17-18 dabree kana keessa waan keessa dabarree manni keenya biyya alaa. Waan waggaa lamaan kana qofa nuu gootaniif kan isin galateeffachuu barbaadu. Jawaar har'aa gartan kun. Maqaansa hamtuunis toltuunis ka'u kuni ani walitti qaba isa keessani am actually a product of you hundi keessan humnaan yaadaan du'aayin ummanni keenya biyya alaa kun namni nan gargaaran hin jiru so whatever I succeeded I attribute it to you waggoota dabran 17 kanaaf ummanni keenya kan kanaadaa jirtanis biyya adda addaa jirtaniif waan na bira dhaabbattanii waan hin itti amane bakkaan akka hin ga'uuf waan na gargaartaniif galatooma jechuuf hin dhufee galatooma waan hin dhufee obbo Addisuun biyyatti gale naan jaan yeroo tokko harka dhayaaf umrii isaa guutuu uummata Oromoo ta'e jaalala. That guy did a lot of stuff. You know Oromoo keessatti wanni waggoota 50-60 kana keessa dabarre laaftuu miti. Waan suuta deemnee isin fakkaataami bar waan Oromoo hin jaamne waan hin jirre finnee deefne jaarre obbo Addisuun gumaata guddaa godhe keessaa tokko
kitaaba ilee fidaa kalammata kuirra barreessa warra baase keessaa'ee hawaasa kanas warra jaare biyya alaattillee waa hedduu warra dalage keessaa'ee yeroo ammammoo soorataan biyya jira jedhanii isinillee gaafa soorata baatan nu bira qoottaa tottolchinee isin qeeyinaawa takka hin sodaatiin hawwajjuma duutiinis jiruunis biyya wajjin irra tolti gaafa dadhabdan qoottaa walumaan waan taanu taana galatoomaan isin hin jedha. Dura kana keessatti galatoomatti aansee wanti uummata keenyatti haasa'uu barbaannu jijjiirama dhufe appirisheet akka goonuufi akka appirisheet haa deeggarru jechuu osoo hin ta'in akka hubannuuf dhiiroo biittii tuni biittii amma jirtu tun takuma 2018 duraatiin tootalii adda. Ta biraa dhiisi Itoophiyaan an biraa hidhamee fi itti bahee dachee adda dachiif sami. Gara fuulduraa uummata keenya rakkoo lee keessaa baasuudhaaf rakkoo siyaasaa rakkoo nageenyaa rakkoo diinagdee keessaa baasuudhaaf wantoota jijjiiraman hubachuun barbaachisaadha. Maaliif haala hawaasni sun gama diinagdeetiin gama siyaasaatiin gama sekiyuritiitiin saayikoolojikalii sirni sun mootummaan sun naannoon sun keessa jiru yoo sirriitti hubateen tarsiimoo baasuu hin danda'amu. Tarsiimoon haala qabatamaa irratti Strategic assumption waan jennu ni jira. Faaktii fudhattee faaktii irratti hundoo hiiteetti tarsiimoo baafta jechuudha. Tarsiimoo tokko baasuudhaaf haala qabatamaa hawaasa sanii, haala qabatamaa naannoo sanii, biyya sanii, mootummaa sanii, sirna sanii sirriitti hubachuu barbaachisa. Kanaaf jijjiiramoota afur observe godhe ilaaleen isin himuu barbaadarra. Waan hoggaa gubbarra ilaalan hin mul'anne garuu siyaasaa biyya sanii, hawaasummaa biyya sanii fundaamentaalii jijjiiree jira sirni amma jiru kun. Waa afuriin isinitti himu. Tokko commercialization of politics. Biyya sanitti siyaasaan shilingiisuu ni taate amma. Xiqqoo warreen irra turtan beekuu dandeessan teessatu dargiis ta'ee Alasillaasees namni hedduun jirtanii warra turtan. Dur biyya san keessatti namni aangoo qabachuu kan barbaadu istaatasaafi obbo Abalu jedhamuufi Atoo Abalu jedhamuufi aangoo qaba bulchaa aanaati bulchaa godinaati daanyaadha jedhamu istaatasiifi saayikoolojikalii istaatasiifi. Amma maaltu dhufee namni amma aangoo kan qabatu purely for financial reasons. It is very important to note this. Maaliifi akkaataa isteetni takka mootummaan bihee fiitti godhu hedduu sheepu godha. Namni durii aangoo kan qabatu aangoo ni qaba. Inni bar bulchaa waan kanaati. Inni bar daayireektara waan kanaati jedhamuuf. Amma akkasii miti. Namni amma aangoo kan qabatu ittiin sooramuudhaafi mallaqa ittiin qabachuudhaafi. Kuni maal fidee isin fakkaate? Dur amma namni silaa bulchaa kantiibaarra fakkeenyaaf ministeera turre aangoo guddaa qaban sadarkaa federaalaatti ministeera guddaadha. Amma namni ministeera irraa hajaan qabu amma namni kantiibaa magaalaa baddeessaa ta'u isaa wayya ministeera ta'uurra ministeera tokko tokko ta'uurra. This is very important. Namni amma nama amma ministeera ta'uuf caccabu agartu nama kantiibaa ta'uudhaaf. Deemu agarta lammaffaa dur amma sadarkaa federaalatti prime ministeratti aanee foreign ministera ta'uu barbaada ture namni akkasii miti. The second highest high profile position was foreign ministry. Amma kun hafee namni eessa dhaquu barbaada bikka keessattuu meeshaan alaa bitamtu waa irraa cirachuu barbaadu dhaquu barbaada. Ministera tokko tokko keessatti ministera buutuu ta'uurra ministera tokko tokko keessatti ministera sadarkaa. Ministeri deetaa sanii gadi sadarkaa daayireektaraatti seeruu barbaada jechuudha. Militarii keessattis jeneraal abbaa urjii sadii ta'e fiildii irra takkaawu bakka tokko divizhinii komaandii gochuurra loojistikii irra bittaaf gurgurtaa irra hojjechuudha barbaada jechuudha. That country has been reconfigured. It's really reconfigured. Kanatti gatti ayetiin laale sirriitti. Kanaaf akkaataan sirni ammaa kuni siyaasaa biyya sanii commercialize godhee jira. Kuni amma ifatti dubbataa turan beekta nuun galle gaafa dura galle san namni tokko bulchaa aanaa ta'ee takka bulchaa godinaa ta'ee waggaa 3-4 keessatti yoo mana hin qabaatin
yo bahinan kabatin maro minister ta yo maro me burcha ta yamature amma yo garta fifinne ke setti nagaden jiciman wori wai mallaka burchito ta biyeni amma even sadar kam gadi ana rejirano galal tani huggas wajin tani hasen barcha ratta ta tu taziat be kafe tetti deka shamboda siyasa na sen deka shamboda mallaka sen. It's very interesting. One change to go carry energy. Koni, koni. Siyasa biya sani tif. Nagenya biya sani varko umajira. Kesati namni. Why siyasa walin hase? Why ideology walin debate go chun hafeti? Why mamata debate hafu the hafeti? Transactional kofa akato. Meka naken nita. Meka basa. Fakenya fi bulcha anater ra bulcha gudina se rudaf. Malah gudda makfat alab. Injuru, ya cun tur apa fakirnya? Dari teti abal luar kaki ni teti gerde mal. Asalnya mal bata mal kasih ni. Amma akasti deme ju. The state has been captured by commercialized political elites. Kuni gerabul tur apa yang sudah jadi? Mali, biyatis, ummatas, humna alati wansatrona tukata. Malif competition ni eliti bulcin saja dua juru anggo walcaru la fason tain abenya walcaru yote abenya walcaru la tukuful la fasutate resource biasa ni mo he du limited one tehef dan tabi ya da bersani gur guru la kuan saat elemen nanti fakat awan toko toko sarga tinjera san san tutu ke dewi zabdi ambu ugaru toko wani nahuwa cukup dan commercialization of politics incredibly fast fidejiro kuni wan gari zwana mas gawachu denda probably elite in transactional te compromise taw den compromise go churretti wolina sawretti satto makabal ja musani ref karabanu denda ta garabratin garu dentaru mata denta hawasa woni ja munamni siyasa kasenu public interest ida fson tein purely financial interest ida fta ademun kun by the way ma opinio of yade ko fami kanin ja chayo. Even namoni kapso ke zero era turan kida mani chabani mida mani abu kana boda ugala lan hiryan sa kuduru duro me mana jai bak kaba makina da ofa sanko ho sontain ba kabirati mu mana kaba dachi kaba kanaf namnum man kapso ke stress abu mali fir rakka de je gara wan kana da balamuti arga jirraju. So one change is commercialization of politics kalamafa PRization kaya ni. Biasan kaya satu orang ni dalam gemuhun di, kafe ada gaygalé, amma garu sepisan dabalé. Kunis mali, projectin to kogga dalam gemu, jiran yomata jiru daf. Yokimmo biya gudi suraf son tain, daily news, yero yero danu, just gue yamasan if namni suri tim farfamu, motuman suri tim farfamu, erat full fatah itu. One hujat tamu projek tu tu gua afran hujat tamu lola alte. Pula pernah gudan beli jeli cerita itu. PRization. Ama ber kondali hundi. Facebook army mata afi kau kondali hundi. Kondalun ni murmi arras jiran federal arras jiran lola alten. Nama furishan kamin desan tu jiran kau Facebook rata tuan magari sani fars foto sani matan safi olu kau. Tikok gawat dalam genuan sanggurup. Kuni PRization ini kuni, namni one substantive day, one abatamat day. Hujat urat tu sondain, one guia arah ummani hazau denda, ummani timfar surat tak kafur lepatu. Sederka mautum matille, sederka kondala tille. Kun observation ni toko anggur dekane itu. Kebera, jiram ni arge anti intellectualism. Daluan ni undurasa ni. Kesan tu dalam ni torbatamu tu jatamu tu kes turisun. Bekom sah kabaja kabat turun. Inu awat ko kesan dabran turun. Hidu hair splitting kesan sian turun. Komunisme wana kasih kabat. Hamni hidu dibet gula turun. Hidu alim murma turun. Ya ada kitab ada dah dubisa turun. Seli dan dema turun. Bekom sah gatin gudda turun. Amma kota abran kana. Hayo terfariu hayo bekom sah dikesu. Wari beke uman finne yo agar ta media motum maratille it's interesting mani da ke staite namo sa di ka phd kabu war phd kabu kharab sur arke
beekumsa argachuun dhiphoo akka nama godhu, shaaloo akka nama godhu, duula intensiif godhametu godhame. Kanaaf maal ta'e imaammanni biyyaatis tarsiimoon bahus qorannoof qo'annoo irratti osoo hin ta'in hawwii fi wishful thinking irratti akka ta'u godhe. Wannummaa cehumsi guufatee rakkoo keessa seenneef tokko wanti godhamu karoorri bahu, imaammanni bahu, tarsiimoon bahu qo'annoo qo'annoo irratti, hubannoo irratti, sirriitti gadi fageessanii irratti mari'achuu irratti osoo hin ta'in gubbaa gubbaa garaaf garaaf godhanii deemu irratti fuulleffatame. Kanaaf amma xiqqoo iyyuu inni malee baatii jahan dabre kana yeroo lolaa sanfaa hedduu nama sodaachisa ture. Biyyi sun biyya sabaa sablammoo ta'u torbaatamii wayiiti. Gaanfa Afrikaa keessa jirti. Haalli addunyaa jijjiiramaadha. We are functioning in a complex system. And rapidly changing global order keessa deemaa jirra. Kana haasa'uun fedhu amma warri biyya san bulchu. No. Waan mataa nama cinqu haasa'uun barbaadan. Waan mataa nama yaachisu haasa'uun barbaadan. Elitii sheppii godhame hanga gadiitti waan ajaa'ibaatti dhufe bara. Amma hoggaa xiqqoo waan tokko sabistaantiif ta'e. Hoggaa amma lakkoo safaa yaada wayii dhiyeessu. Ragaa yaada sanii maal yoo ta'an deebii kennuun barbaadan. San qofa osoo hin ta'in nama gaafii kiritikaal ta'e gaafatu. Nama yaada dhiyeessu. Iman warra ijoollee qabsoo keessaa bakka adda addaas itti makamte amma ni gartan yeroo tokko tokkotti fincila itti dhufaa jiru. Namoota xiqqooma yaada qaban akka maraataa itti ilaalu, akka farramisoomaa itti ilaalu, akka gowwaa itti ilaalu. So anti intellectualismiin bal'inaan biyya san keessa sadaffaa dhaan akka badhaa kun. Commercialized ta'e. PR irratti hedduu fuulleffate propaganda qofa irratti substansii osoo hin qabaatiin lammaffaa immoo hayyummaa xiqqeessuu irratti deeme. Konsekwensiin keessattuu anti intellectualismii kuni trend globally waan kana biyya kanatti amma biyya Ameerikaatti yeroo Trump waan kanatti ture olaantan. Hayyummaa beekumsa xiqqeessuu more emotionally onneen deemuu ol kaasuu irratti fuulleeffatamuu kana agarta. Kuni rakkoo biyyatti salphisanii akka laalan. Niicheefaa xiqqooma fudhatanii if there is a will there is a way ka jedhu. Kanaafuu gidaara san nin cabsetteeti deemnaan cabsitee deemuu dandeessa. Osoo hin xiinxalin maalirraa ijaarame osoo hin laalin deemte waa hundi cabsuu dandeessa yaadni jedhu kun predominant ta'ee dhufe. Kuni biyya san diigaa jira beektaa? Maaliif? Waan qondaaloonni dubbatan kana keeffuu yoo galaaltan waan isaan hojjetan yoo galaaltan waan hin bilchaatin waan itti yaadamin dhaxama biyyi sunii fi naannoon sun keessa jiru sirriitti xiinxalanii karaa filachuu osoo hin ta'in naa akkuma itti dhufetti akkuma bilchiti jeetti itti deemuun aadeffamee dhufe. Mootummaa qofa keessatti miti. Kontaajees ta'ee jira yaadnoo kun. Nama hojii hoggaa gatte isheetti qomu waan substantiif ta'e maali onni ammas jettu kun theoretical background isaa maali? Where is the empirical evidence? Muuxannoon biyyoota biraa maal fakkaata? Hoggaa jetteen hoggaa kun bara yuunivarsiitii miti siin jeen. Kun siyaasaadha siin jeen. Siyaasaan shira malee waan sirriitti itti yaaddee itti cinqabuu qabdu miti siin jeen. Barka asii finne yuunivarsiitii barsiisiif osoo hin ta'in waan kana geggeessiifi inuma geggeessi qofa osoo itti yaadin. So rakkoo amma agartan biyya kana keessatti agartan keessaa tokko this anti-intellectualism has led to shallow analysis rakkoo biyya sanii rakkoo diinagdee biyya sanii akkaatuma isaan diinagdee itti fiksi godhuudhaaf yaalan yoo laaltan akkaatuma amma dhugaan eegan bahee booda qondaala tokko tokko argeen ture. Biyyi sun lola waggaa tokkoo fi walakkaa namoonni dhibba shan fixe keessaa warra hogganan fakkaatan. They have not taken time to appreciate and reflect how deep the country has gone. Akka waan akkan ta'in sitti haasa'an maaliif jee hoggan laalu anti intellectualismii maalitti ergee waa hunda salphisanii laaffisanii akka laalan go'ee jechuudha. Jijjiirama sadaffaa ani argee afraffaatti osoo hin dhufin keessattuu anti intellectualismiin kun maal godhee nama amansiisuudhaan osoo hin taane sodaachisuudhaan bituu
namota carefully me amari mal barbada oromo mal barbada tigre mal barbada walaita mal barbada me wani barbada jiddutti afi nuje churra wal jibbafi wal shakki jiddutti na qurratta akafu le fatamu wode jura even oromo jiddutti ogga gafin tokote malif gafin gante what is the incentive mechanism driving the protest the rebellion kajew analyze gochu ni sene garamti deeman securitization balan takakate ni maddi bala kana mali kane wo goni maltu ta jani lalu njiru woral me tergu ta techu ibidde belbela turu njiru ratti ibiddi ku ma belbela diro margatu goggogemo e biye sandu gaza kabamo mujechu no sonjiranne o belbela jira itne benzuru metra ka jira njechu kanaf and intellectual zmin biye sanke satti rakko gudda umaru fejira force cruelty biso lola kees turte ko majaramte ko khunifa wan harayamiti garu wanti harayni ugata asana kana dufe gara jebeen namati umne de ko famiti motum magafi worare rero la ko famiti gara jebeen dufe video am internet re tagar tan kana kare faguban kalubunguban bakata ko famiti bid kala ajo it's happening across the country namn lubu wal gubun it's happening across the country dulati manat tul bibani itqabsisun it is happening across the country it has been done by all actors organized or disorganized sankofa miti isinu tseru jirta namma kana mal desensitized namni namalu bungu banargani guya to kofa sai namni guya lamata birakute ammanuti gabas tok tok koli kabre hidama basari ajesun miskina fitun mani mri uga kanu akawan guddat illalamu even in the society cruelty wan biyasan durinjirre woni yanto koli yarami durinjirren biyasan do yiraj so kuni mal gode kuwati dinages lumati namas digamun biyatis akawa normal taetti hawasninis modummanis sirnis akafurat wodechu amma rakko biyasani nama biyasani dirra faranji wajjo gar hasaw galaf durako de nyuf galabeta faranji da kubachi sunutul fata ture amma daiqa shan kayzatti faranji biyafete rakko biyasani niu batto ganetti namni yesani garu normalize gode cruelty hammenya cruelty kana fudate normalize gode arve malifin garu sinti ma commercialization is PRization is that is anti intellectualism is cruelty in kuni so gawle qabamu atin bi yesani wana rege zena jir akawaza takabiyat akumatati fezi haraya ke senajer kana kamit ke sabana ngafi guddol umara ke nyada asforati sundu ma ke ke sai skanin gafadu ke satu hayyo to karin gafadu hukuma asana kana jijiramni sadarka dinagetti sadarka hogansat hawasa ke sat psychologically biyasan ke sadufe it's much deeper than we are appreciating waan ni kuni akata oromo office gara fuldura waan taw dalagurratte gafulle fanne dibarurte gabata fakenyaf way commercialization refuse ka sentore nama angorre jiru to ko nama durga amma malin dininje dur namni ango kabar badu status idafi tin ka bajame tin farfame abalu minister haje da mufi amma kasimete amma kisha gutachu fachijira tarsimo durutin yote emne namiche san fakkenya fi yo ango san rafune bakabra kenye etti dagama bakasen rabu dabudaf wanto toko si jira tole amma hajan kabu hanga bakasan kabate dadadafenya ta gafa chikafte daldalata kanaf incentive woni yom politika kesetti
amala namota amala oggansa amala sirnota jijjiruudhaaf incentive sirritti hubachuun barbaachisaadha. Incentiviin dura qondaalota sirna wayyaaneetiis, sirna dargiitiis, sirna Haayile Sillaaseetiis irra qabsaa'uudhaaf xiinxalliin fayyadamaa ture suni sirna bilisqinnaa kanarratti hojjetu. This is different setup, different kind of elite have emerged. Elite daangaan isaallee clear hin ta'in emerge godhaa dhufaa jira. Kun tarsiimoo gara fuulduraa baafnu irratti illee dhiibbaa qaba. Recommendation ani qabu hayyuunis hoggansa siyaasaatis biyya san seef godhuu barbaade siyaasa deebisuu qaba. Siyaasni du'ee jira biyya san keessatti. Political discourse has died. It has been so watered down, so simplified. Kanaaf ol kaasuu qabna marii biyya sanii dhimma imaammataa irratti, dhimma tarsiimoo irratti, dhimma diinagdee irratti, dhimma fayyaa irratti, dhimma barnootaa irratti. Biyya sana amma PhD'n dachii dhiphiftee jirti. Dhiifama naa godhaa doktoroonni keenya. PhD'n bitamee heddummaa ta'eeti. Tuffatame sirna san warri manipuleet godhuu barbaadu immoo kanatti fayyadame ilaalu inni barba PhD qabaa garuu maqaa isaatu sirreessa hin barreessu jechuudha. Duraan isaanuma itti kenne PhD deebisee immoo sanitti fayyadamanii warra credible ta'ee waggaa meeqa ta'aree PhD argate doktorummaa isaa. So wanni sirni sun ittiin deemaa jiru sirni biyya sanii haalli biyya sanii ittiin deemaa jiru jijjiirama guddaa ta'uusaa hubachaa. Hojii hojjennu keessatti kana qabachaa deemuun barbaachisaadha. Maaliifin siyaasa guyyaa guyyaa dhiisee waan akkanaa asirratti babeetu? Rakkoon akka Oromoottis, akka Itoophiyaattis, akka gaafa Afrikaatiitti illee deemaa jiru. Ilaa hoggansa xiinxala gadi fagootti hin amanne complex system laaluu hin barbaanne qabaachaa. Hoggansa dantaansaa guddaan kabaja siyaasaa takkaahu dantaa uummataa osoo hin taane shilingii ibsumanii ta'e bakka jirutti. Hoggansa dhumaatii uummataatii fi kufaatii biyyaatiif disensisaayis ta'e qabaattee rakkoo keessa bahuun baay'ee ulfaataa ta'a. Maaliif tokkoffaa rakkoo san hubatu? Lammaffaa rakkoo san shilingii ibsumuu isaaniin suphaa jedhee yaada. Kanaaf bakka rakkoon jirtutti maallaqa itti naqaa jechuudha. Hoggaa xiqqoo jedhee maallaqa inni hir'ate. Kanaafuu maal godha? Osoo itti yaadiin biyya biraati irraa ergifachuu liqeeffachuu dhaqaa jechuudha. Xiqqoboota biyyattiin humnoota alaatiin weeraramtee qabdiin nyaatamee rakkoon biyyaa harka lammiilee biyyaatii ba'ee harka qaamota alaa seenaa jira jechuudha. Isinii galaa boonee jechuun jiru. Waggaa afranarraa rakkoo Itoophiyaa furuun irra laafaa ture. Irra caalatti domestic actors turre ka wanni godhu dandeenyu. Har'a sababa adda addaa kanaan rakkoon biyya sanii internationalize wanni ta'een kanaan wal qabateeti kadeemaa jiru. Nuyis wanni godhuu qabnu akka hawaasaattis akka hoggansaattis. Biyya san keessatti kalee qabsoon Oromoo waggaa 50 dabre kan maal keessa akka dabre turottootti haasa'an ture. Amma boqonnaan haareenii qabsoon Oromoo hawaasni Oromoo uummanni biyya sanii keessa seene hamma tokko ni hubattan jedheeti ni yaada. Kana sirreessaa deemuun barbaachisaa. Nutis jaarame amma jaaraa jirru jabeessaa jirru keessatti hawaasa engeej godhaa jirru keessatti uummanni keenya xiqqoo wanni Oromoo irraa amma eegamu xiqqoo lash godhee. Eessaa kaanee eessa geenye qofa osoo hin ta'in dhiiroo sirna akkamtu nu dura dhaabbataa jira. Social, economic, political security transformation naannoo sanii maal fakkaata kan jedhu itti yaadee bilcheessee itti deemuu qaban jedhee yaadaa.